الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم جميعا، أسعد الله مساءكم بكل خير. Yeroo keessan yeroo gaarii Rabbii isinii haa godhu, galgala keessan galgala gaarii isinii haa godhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhanii عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: إن في يوم الجمعة لساعة لا يوافقها عبد مسلم إلا أعطاه الله إياها. Guyyaa jum'aa kana keessa jedhan guyyaa tokko jirti jedhan، لا يوافقها عبد مسلم، sa'aatii san gabrichi islaamaadha Rabbi kadhatee hin hafu، إلا أعطاه الله إياها، kadhaa isaa sana Rabbiin isaa kennu malee hin hafuu jedhan Rasuulli عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Egaa guyyaan kun yeroo kamirraa yeroo kamii jennaan, warri hedduu بين الخطبتين، gidduu khutbaa lamaaniitii warri jedhes ni jira. La irra arjahiin hadiisaadha من بعد صلاة العصر وحتى غروب الشمس، salaata gartee asraatii kaasee haga aduun dhiitutti jedhan, asraarraa kaaftee haga magriibaatti jechuu. Sa'aatii kana keessa Rabbi yoo kadhatte, kadhaan gaa waa saditti qoodamtii jenneerra: imma waan kadhatteef san kallattiidhaan argachuu, wa imma waan ati hin beeyne, balaa ati ofirraa quba hin qabne kan Rabbi sitti buusuu deemu sababa kadhaa sanaatiin sirraa deebisuu, wa imma أن يدخر لك في الآخرة، yookiin immoo ol sii kaayamtee guyyaa borii ittiin galata galfamtaa jechuu. Kana keessaa hinuma kadhaan gabricha islaama ta'ee adda hin baane jechuudha kana sadeen keessaa. Egaa nuti kan barbaanna waan yeroo itti haajomne sanaaf Rabbi akka nuu kennu barbaannaa jechuudha. Rabbi maslahaa isaatiin balaa silaa sitti dhufuu qabu saniin sirraa deebisuu mala. Ati kadhaan kan koo qalbii وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Yeroo gabrichi kiyya si gaafatan maal jedhanii gaafatan? Sababii aayaan kun bu'ee jedhe, yaa Nabi Muhammad, Rabbiin kan kee as dhihoo jiramu ol qabneeti yoo Rabbii jenneeti iyyinee yaamnamoo gadi qabnee yaa Rabbi jennee yaamneen naannu dhagahaa jechuun gaafiin akkanaa babaay'annaan Rabbiin aayaa buuse: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Rabbi aayaa kana buuse jechaadha. Jedhi yaa Muhammad, yogguu isaan si gaafatan anni فإني قريب، an dhihoon jiraa jedhiitii ittimi. أجيب دعوة الداع إذا دعاني، nan dhagayaa, nin owwaadha yaamicha nama na yaame. فليستجيبوا لي، naaf haa owwaatanii، وليؤمنوا بي، natti amananii، لعلهم يرشدون، akkan isaan qajeelchuufuu jedha jecha Rabbiin. Kanaaf Rabbi qajeeluma nuuf haa kennu. Egaa hamma salaanni asriidha azaanamee jira, sa'aatii bareedduu keessa jirra, guyyaan guyyaa jum'aati. Rabbi imaana kaamilii nuuf haa kennu, Rabbi taqwaa isaa nuuf haa kennu, Rabbi ikhlaasummaa nuuf haa kennu. Waan goonu Rabbiif jecha nama waa godhu Rabbi nu haa godhu. Namaaf jecha nama waa godhuu miti, fuula namaa barbaacha takki immoo namni kennataa, saddaqataa, beekaa, collee naan jedhuudhaaf osoo hin taane, لوجه الله الكريم، nama Rabbi tokkichaaf qofaaf waa hojjetu Rabbi nu haa godhu. Bakka jirtanutti, iddoo jirtanutti Rabbi nagaa isin haa godhu, gammachuudhaan biyya keessanitti isin haa deebisu, nagayaan qaama nagaadhaan dhuftanii biyya ormaatti buutanii qaama nagayaan Rabbi biyya keessanitti isin haa deebisu. Fayyaadhaan mirqaanaan burraaqaa biyya keessanii dhuftanii mirqaanaa burraaqaatti biyya keessanitti Rabbi isin haa deebisu. Kanaaf egaa Rabbiin gabrichi isaa qulqulluudhaan isa kadhateetti, qulqulluun Rabbi jala harka qabatee, qulqulluudhaan yaa Rabbi nu owwaadhu jedhee, Rabbi hinumaa sin hongeessine. Mahmaa kaana mahma ijtamacat alayka al-aqwaam, ummanni meeqa sirratti haa qabamu, ummanni meeqa sitti gartee haa ijaaramu, wa anta bayna yadayillaah wa umuuraka alaa yadillaah. Amriin kan kee, du'aa'iin kan kee, qulfiin jiruu kan keeti harka Rabbii tokkichaa jira jechuudha. Kanaaf guyyaa jum'aa kan Rasuulli sa'aatiin isaa sa'aatii bareedaadha jedhee, sa'aatii kana keessa immoo namni Rabbi kadhatee harka duwwaa hin hafu jedhee, bar Rasuulli wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa waxyu yuuxa, Rabbi akkas jedhanii bar Rasuulaan. Rasuulli wamaa yantiqu anil hawaa, fedhinnaadhumarraa hin dubbatu, in huwa illaa waxyu yuuha, Rabbumatu wahyii itti godhee beeksisa itti godhee naan dubbata malee Rasuulli akkuma fedhii isaa, akkuma fedhe hawaa lubbuu isaarraa hin dubbatu. Rabbitu isa dubbachiisa, Rabbitu wahyii itti godha, akka kanaan dubbataa jechuudha. Kanaaf egaa wanni an jechuu deemu maa inni sa'aatiin Rasuulli nuuf dhaame sun sa'aatii ijaabaadha jechuudha. Sa'aatii gartee ijaabaa, sa'aatii qeebalamtuu, sa'aatii maqbuula, sa'aatii wanni itti kadhatte Rabbi sii owwaatu, keessattuu guyyaan jum'aa. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. Egaa obboleewwan keenya, Rabbiin duniyaa kanarraa gaafa kaanu nama khaatimaan isaa tolee, deemsitti nuti deemnu toleeti. Alla nahnu awliyaa'ukum allaa takhaafuu walaa tahzanuu wa absiruu biljannati allatii kuntum tuu'aduun. Warra Rabbiin jedheen, allaa takhaafuu, hin sodaatinaa bakka itti deemaattanu qabriitti, walaa tahzanuu, beetasaba keessa warra duniyaa irratti gattaniif immoo hin yaadda'inaa, nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunyaa wa fil aakhira. Warra maleeykaan akkas jettuuf keessa anaaf si sa oolchu. Beetasaba kee duniyaa irra jirus nutu wajjin jira. Sis immoo aakiraatti hin sodaatinii, si faana jirraa maleekaan jetti mu'mintoota gaafa inni duniyaa irraa galu. Anaf sis, obboleessi kiyya, obboleettii kiyya, gaafa duniyaa kanarraa deemnu nama maleekaan akka jettu Rabbi nu haa godhu. Biyya namaa kanarraa fireedhaan malee nun kaasin. Waa argannu malee nun kaasin. Ganda aakiraas immoo nuhii sinqii hin qabne, nuhii waa of hirkaa hin qabne, nuhii waa galaa wahii hin godhanne, Rabbi gara ganda aakiraa nun oofin. Deebinee galaa godhachuutu hammaataadha waan ta'eef. Ganda achi dhaqanii addeebi'uun hin jirre. Maaliif? Gaafa duutee awwaalamtee jette wanni marti sirraa hin cufama. Arrabni ati ittiin sharrii hojjetaa ooltu, arrabni ati har'a ittiin dubbiidhaan diraa ooltu, arrabni ati hadha zambii ittiin godhaa ooltu, sammuun ati hadha shirrii ittiin yaaddee godhaa ooltu har'a keetii miti. Bar aayaa biraa keessatti ummanni gaafa du'ee jedhe, yaa Rabbi, gara duniyaatti nu deebisi, la'allii a'malu saalihan, akkan dhaqee dalagaa gaarii dalagadhee dhufuufuu jedheeti quba ofii nyaata jecha. Ganda akiraa ganda akka kanaati. Ganda yookii bahra wahii irra ceetee, aay, ammaasis safiinaa biraatiin an deebi'ee itti deebi'ee waan achirra jirtu fudhee deebi'aa miti. Tokko asirraa kunnaan kutte jechuudha. Gaabboleewwan keenya, Waan hojjennu irratti, miidiyaa irratti gizee waa dalagnu waan dhugaa haa hojjennu. Bor dalagnee biraa kutuun keenya in mala. Bor lafa keenya biraa deemuu mala. Waan kayrii nuu qabu haa dalagnu. Waan kayrii nuu qabu haa facaafnu. Farankaan badduudha. Duniyaan innummaan ati mana keessa ol kaayyattee teessu iyyuu immaa ni nyaatta immaa hin nyaattu. Shilingii sumunii YouTube TikTok irraa argachuuf immoo karaa hin taane waan hin taane facaafnee nama waan kana oomishu hin taanu duniyaa irratti. Waan gaarii keessattuu ilmaan islaamaa waan gaarii waan islimnaa fakkaatu waan isin fakkaatu hojjechuun gaariidha. Waan bor gaafa duniyaa irraa kaane itti qixaaxamnu wanni biraatuu kan nu eeggatu baay'eedhaatu jira. Baay'eetu jira. Wanni nuti itti gaafatamnu baay'ee jira. Kanammoo asiin horii argachuudhaaf dogoggora guddaa keessa galuun hin barbaachisu. Macquulaata namaa, jecha namaa, gocha namaa sadabaa finnee nama agarsiifnee namni nu haa daawwatuudhaaf gochuun nutis akkuma waan sana hojjetaaruuti jechuudha. Hamma danda'ameen waan kanarraa of sirreessinu, waan nutti dhagahame haa hojjennu, waan nuuf bu'aa qaba jennee duniyaa akhiraatti itti milkoofna jenne haa hojjennu. Barakallahu fiikum. فإن صوابا فمن الله وإن خطأت فمن نفسي والشيطان وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.